Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Senan arra sena ajaibati. Senan arra sena gurba dardarati. Senan arra sena yonhim gursarra fudattanji'e amanu. Zabana durkhaysa gurba tukut jira. Gurban khun gurba dardarati. Waggan isa umri khudashan. Mati isa wajji jirata ture. Gurban khun waan tokkotti saffisaan dallanu guddata. Yeroo dallanu kanattis waan dubbatu waan namaan jedhu hin hubatu yookiin hin laallatu. Waan afaan isaa keessaa dhufu hunda ol fuudhee namarra kaaya. Hiriyoota isaa ollaa isaa maatii isaatiif namoota haarawa arge hunda. Jecha hamaa kana itti darbata. Sababa kanaaf hiriyoonni isaa hunduu irraa fagaatan. Innis kophaa deemuu jalqabe. Maatii isaatis akka hawaasa naannoo isaaniitiin walitti bu'an godhe. Waan kana erga hubatan booda maatiin isaanii isa gorsuu jalqaban. Inni garuu amala isaa kana fooyyeeffachuu hin dandeenye. Inumaahuu daraan itti jabaataa deeme. Osuma akkasitti amala isaa kana fooyyessuu irratti mari'ataa jiranii abbaan isaa fala tokko argate. Mucaa dardaraa kana yaamee korojoo mismaara guutame tokko yookiin kan burrisni yookiin madooshaan keessa jiru takka itti kenne. Gurbaan dardaraa kunis maaliin godha je'ee gaafate. Abbaanis yeroo dallantee aariikee to'achuu dadhabdu sana namaan waa jechuu irra misbaara kana tokko fuudhi muka kana irratti dhahi je'een. Mucaanis wanti ajajame kun isa kofalchiise. Garuu ajaja abbaa isaati diduu hin dandeenye. Tola je'ee furate. Kana booda adaduma dallanee waayitii dallanee to'achuu dadhabu. Mismaara tokko fuudhee mukatti fiiguu eegale. Haala kanaan yeroo jalqabaatiif mukarratti mismaara 30 dhahe. Osoo akkas jiruu guyyaa tokko osoo mismaara kana mukatti hin dhahin oole. Eega gochi kun hawaasa ollaa isaatti oduu ajaa'ibaa ta'e. Gaafa kana gammachuudhaan abbaa isaa bira deeme. Yaa abbaa, ani kunoo dallansuu kee to'achuu danda'ee jira je'een. Mismaara tokkollee osoo mukatti hin dha'in oolee buluu jalqabee jira je'een. Abbaan isaa bu'aa argamte kanatti hedduu gammade. Ammas waan hojjechuu qabdutu jira je'een dalagaa biraa kenneef. Maal je'een? Yaa ilma koo amma immoo guyya guyyaan osoo hin dallanin mismaara duraan mukarratti dhooyte keessaa 30 buqqisi je'een. Gurbaan dardaraatis tole je'ee buqqisuu eegale. Abbaan isaatis harka isaa gara mukichaa qabee yaa mucaa kiyya maaltu sitti mul'ata je'ee gaafate. Mucaanis muka dallaa qaawa hedduu qabuu fi kan mismaara hedduun ammas irraa buqqahu didan je'een. Abbaanis yaa ilma kiyya je'e. Mismaaroonni kunniin fakkeenya jechoota badaa ati duraan ilma namaarratti darbataa turte je'een. Honnee isaanii keessatti haala mismaara kanaatiin dhahamanii amilee isaanii cabsan je'een. Kanaafuu yeroo hunda waan namootaan jennu irratti of eeggannoo guddaa haa goonu. Seenaa keenya kanarraa kana fakkaata. Hanga seenaa bareedduu biraatiin walitti deebinutti. Wabillaahi tawfiiq, nagaa keessa nuuf tura. هنا ملأ الوجود جمالا فاسأل خيول العز حين تسابقت ترنو السلام فتوجت أبطالا يا جمال الله زمن جميل
كان فيه سمونا والله أكبر في السماء تتعالى.